Nagayaatis ni jira, kabajaatis ni jira jechuudha. Namni haadhaaf abbaa isaatiif kabajaa hin qabne, namni haadhaaf abbaa isaatiif hin eemaramne, namni haadhaaf abbaa isaati jalaa haati yoo yaame hin dubbanne jechuu yoomillee ta'u jireenya isaa akka fedhe jiraatu jireenyi isaa baxaabaxamaa naati sitti hima. Haadha tantee yoo hin kabajin gonkumaa nama tokko kabajuu hin dandeessu, nama tokko olillee duniyaarra jiraachuu hin dandeessu. Rabbiin osuma si gubuu si gubuu si gubuu kara jahannamii si geessa jechuudha. Duniyuma duniyumarra jahannam si garsiisa. Wallaahin isiniin ja'a. Waa hin arkeefiin isiniin ja'a. Isin galee namni haadha namaa arrabsu namni haadha isii ifii hin kabajneetu haadha namaa arrabsa. Akkasitti beekaa. Kan immoo haadha namaa arrabsuu eegale gizee hundi jireenyi isaa baxaabaxamaa ifii wallalaa ganamaa galgala laayifii banateetuma haadha namaa arrabsaa oola. Galgala gana haadha namaa boorus haadha namaa maaliifi Rabbiin ganama sanii ati tan ati deemii jeen bakka haati haati tante gizee si abartu ati deem siin jennaan hin numa deemta jechu zalaalamaalam kee Bikka deemtutti arrabsamaa deemta, bikka deemtutti dhakaa sitti haramaa deemta jechuudha. Saniifuu jireenya hanqa nuti jiraannu waggaa 100 hin jiraannu, waggaa 200 hin jiraannu, 1000 hin jiraannu. Jireenya hanqa nuu kenname san jireenya gammachuu namaan walii gallee namaan walii galuu baannullee namarraa faga, faga, fagaattee bar yaa'ii irraa fagaattee jiraachuunis waanuma jiraati. Sanumaafuu ummata keenya hedduu haasa'elleedha dhiifama wannuma Oromootu na dhibe tiktaak kanarratti wallahi. Waan na dhibee hedduutu jira. Maaliif uummanni keenya akkana ta'aadha bakka. Tiktaak kanarra akkana hin turre bar. Wallaahi maaliif Oromoon ifiif kabajaa waliif hin qabaanne? Xiqqaan maaliif guddaa hin kabajne? Guddaan maaliif xiqqaa hin kabajne? Maaliif wal tuffanna? Feemasa ta'uuf dirqama feemasa narra jira jettee na rabsiin siitu achi geesse. Akkasitti hubadhaa mee gis takka takka. Anarra feemasa miti. Anama akka feemasatti if laalu. Ok isin feemasa naan jettan. Waan takkan isin hima as biratti. Isin feemasa eega naan jettaniifu isinirra hin jiru an. Isintu bikka kana naa kaa'e. Jabeenya keessaniin takkiin dandeettiin an hojjedhe na jajjabeessuu keessaniin taap taap naa godhuu keessaniif laayikii naa godhuu keessan koomantii bareedduu naa barreessuu keessaniitu bikka tana na geesse. Saniifuu isinirra hin jiruu jechuun nuti wal qixa hundi keenyaa'u. Nurra jirti jettanii arrabsitanii xuluq gootanii isii caaluu qabna jettanii hin deeminaa. Feemasoota hunda sanii miti Jawaar Mahaammad kan ummataaf dubbatu bari hamilee nuti jaalannuun bar Jawaar Mahaammad as bira gahe. Kana ni beeytanii miti? Hamilee ummanni jaallatun. Ummanni Jawaariif ni wareegama. Ummanni Jawaariif sagalee ni ta'a. Silaa nama sagalee Jawaar Mahaammad namni jaallatuu baatee hamilee ta'uu baate wanna hojjatu irratti hamilee hin qabaatu. Kana ni beeytanii? Wanna hojjatu irratti hamilee hin qabaatu. Qeerroo ka'i hin je'u. Qeerroon isa dhageessu waan jirtuuf ka'i lafaa jennee kaana miti sani bar hundi keenyaa walirra hin jirru warra feemas feemasota kan godhe isini. Kan feemasaaf hamilee ta'e isini. Kan feemasa san gad buusuu danda'us isini jechuu. Akkasitti hubadhaa. Kana akka hubattaniif Dirqama feemasa arrabsinee feemasa taanaa hin jeena siitu akka feemasa ta'u godhe nama san jajjabeessitee hojii isaa san jabeessiteetifi laalteefi share gooteefi micoon tun waan nagiyaa hojjatti laalaa jatteeti miti akkasi hubadhaa nu hundi keenyaa wal qixa jechuu barbaadeeti namoonni tokko tokko waan isinirra jirru isinif fakkaattee nu arrabsaa nu qeeqaa feemasa ta'uu barbaaddan kun sirrii miti karaan feemasi itti ta'an karaa sanii miti. Karaa waan nagyaa hojjachuu, wal dhageeffachuu, wal gorsuudha malee. Yaa ummata kiyya kanuman isinin jaa. Kookii bareedduu koo. Thank you. Ummaa tiyya hedduun jaaladha. Akkuman ummaa tiyya jaaladhu sanittin haadha namaa jaaladha. Haati namaa gaafa dhukkubsatte jedhamti xiqqoo nan rifadha. Ummaan namaa duute naman hin beene maa amaara hin taane maa abbaa fedhe hin taane. Haati namaa duutee gaafa post godhan gizeen arke bakka ummuma tiyyaan na dura dhufaa jechuudha. Sanifu namni haadha na ifii jaalattan haadha namaa hin arrabsina. Keessaafuu haadha Mubaarak faa namni akkatti miidiyaa kana irratti arrabsitan please kanallee ifaa qusanna. Waan goonu nuti obboleeyyan nuti dogongorrus balleessinus kara wal geessinu hin qabnu. Amantiinis takka Oromummaanis takka. Kan amantiin adda taanellee Oromummaan dhiigni dhiiga waan ta'eef dhiigaanillee takka taanee jirraa jechuudha. Namni dhiigaan takka kar tokko adda hin deemu. Warri na arrabsaa jirtan ani isinin jaaladha isinin kabaja. Kabaja guddaan isiniif qaba. An na arrabsitan jee isin hin jibbu. An na arrabsitan jee isin harki tortore jee kutamee hin darbamu. Isin naaf dhiiga kiyya isin naaf foon kiyya. Arrabsoo isin na arrabsitan daran wanni an yaadu yoom jijjiiramtaniidha. Yoom jijjiiramtanii saba keessan mitti dhaabbattan. Yoom jijjiiramtanii waan hoj waa hojjettan jeetiin yaada. Arraba isin na arrabsitan irra. An kabaja guddaa fi jaalala guddaan isiniif qaba. Isinin jaaladha ammallee isiniif irran isinii deema. Ani arrabni humaa nan godhu. Arrabsameetiin as ga'e. Waa meeqa ja'ameetiin bikka kana ga'e. Kana ganalleen arrabsama. Maaliifin arrabsama ni beektanii? Hojii gurguddaan hojjechuu deema waan ta'eef. Waan na fakkaatu Oromiyaa keessan gad dhaabuu deema waan ta'eef if dura insha Allah wa ta'ala, wallaahi billaahi, yoo lubbuun tiyya na jiraatte ani Oromoodhaaf waan sagalee ta'uu qofa osoo hin ta'in waan gad dhaabamu lafatti gadin dhaaba. Tana qofa naa qabadhaa. Isin lubbuun jiraannee wal agarre, warri har'a maal hojjatte warri jettanii wanni jettan akkan hojjedhu na godhaa jirtan. Maakiin saba isiitiif maal hojjette? Namni guyyaa takka sa'a isaa if qabee, hojii isaa if qabee, an bar osoon hin nyaatin mana madaam, wallaahin isinin jaa. Gaafan ummata kiyyaaf sagalee ta'u kana gizeen isin himu akka barnootatti, akka waan takkatti. Gizeen ummata kiyyaaf sagalee ta'u mana madaamiin hojjedha. Xiqqishoo na dhukkubeetiin amma dhiisee, xiqqishoo achirraa osoon dalagu, ni beeytanii, rakkoo mana madaamii, osoo waa dhiquutiin kufee xiqqishoo kaleen tiyyan xiqqoonni na jettee amma baatii 2 moo akkana hojiirra hin jiru. Hojii biraatiin mana uffataatiin qaba. Yoo barbaaddanis uffata aadaa diree yoo barbaaddan na ajaja, asumaanuu magaalaa tiyyan himadha, na ajajachuu dandeessanii jechuudha. Duraanii mana madaam gizeen dalagu sa'a ni beeytan, mana madaam guyyaa guutuu dalagee dhadhabee, gizeen dhadhabee Feesbuuka akka gasseenetti Oromoon du'u jirti, dhiiga Oromoo gad naqame ja'a. Nyaata na wallaahi isin ija nyaatan akkatti kaayyadhe, nyaata san osoon hin nyaatin nyaata achi kaayetiin fiigee ummataaf eegan sagalee ta'e. Maaliif akka isaan narraa hin deemne waa'ee ummataa dubbadhee akkasi live cufadhee qalbii takkaan jechuu taa'ee nyaadhe jechuu. Maaliif isin hin jenne beektanii? Akkaataan an viidiyoo itti waraabuu ture mana madaam keessa taa'ee, isin waan namni tokko gizee uffatee bareede waan jireenyi isaa bareedaa isinitti fakkaata. Namni tokko gizeen amma akka didibadhee isinif taa'e waan jireenyi kiyya tole isinitti fakkaata. Akkasitti yaadina. Viidiyoon an mana madaam keessa taa'ee uummata kiyyaaf sagalee taa'u anaatu beeka jechuudha. Mana madaam akka feetetti, mana haadha keetiiti miti kan gizee feete akka feete akka feete. Namni gizee hedduu na gaafata. Akkamii si mijaa'e madaam sitti dubbattuu naan jettan. Ee, natti hin dubbattu madaam tiyya, maan isin maaliif hamilee uummata kiyyaa eeguudhaaf jeeti. Isin galee sani maakiin maal uummataa goote jettan. Guyyaa takka namni tokko guyyaa takka guyyaa guutuu hojjechaa oolee live fiigee sagalee uummataaf ta'e jechuun uummata biraa galata guddaa qaba silaa beektan jechuudha. Nama waa'ee qabsoo beekutu, nama waa'ee uummataa beekutu maal gootee namaan ja'a. If duraafillee jecha maal gootee naan jedhu kuni, naan jettan kuni, akka waan guddaa hojjedhuu fi akkan uummata kiyyaaf kana caala jabaadhee hojjedhu na gootan. Isini galee, wallaahi isiniin jaa. Arrabni keessan na jabeessa. Garuu Oromoon arrabsamuu na dhukkubsaan gizee hedduu. Maaliifi? Oromoo hedduu jaaladha. Maaliifi ani Oromoon waa hunda kiyyaan jaa. Namni jaarsi kiyya waa hunda kiyyaa, haati kiyya waa hunda kiyyaa jaa, mi'aan garuu Oromoo waa hunda kiyyaan jaa. Dila kanan kabajaa fi jaalalaa fi guddaa isiniif qaba jechuudha. Gizee Oromoon immoo arrabsame, nama Oromoo jedhameen arrabsame immoo natti hin tolu dhugaa dubbachuudhaaf. Arrabni humaa akka nan goonetti illee osuma jiru natti hin tolu. Kana jechuun garuu waan isin jaaladhuuf, waan isin kabajuuf. Ani bashaasha namaati dhugaa. Kofluun na gammachiisa. Cinqiin jaaladhu. Gammachuu namaatiif nin gammada. Ilmi namaa namni tokko, namni follow hin qabne tokko akka guddatuuf, akka guddatuun barbaada. Namni fedhe haa ta'u, nama guddisuudha kaayyoon kiyya baqa. Oromoon tokko, namni tokko, namni dandeettii qabu akka hojjetu, akka guddatu nin barbaada jechuudha. Saniifuu please, peace taanee haa jiraannu. Walirraa fagaannee like walaa xuqnu. Walirraa fagaannee comment walaa barreessin. Kanan isinin jechuu barbaada. Ani isinin jaaladha, please. Nan tuqina, an naman tuqu. Please, nan tuqina. Kanuman isinin jaa. Annaa yoon haasa'u isinitti heddummeessillee dhiifama. Yoo balleessinillee wal haa qajeelfannu. Yoo rakkoon jiraatillee waliif haa barreessinu. Akkas jechuu barbaada. Hedduun isin jaalladha. Galatooma. Abdus inni beemi. Isinin jaaladha ani illeen wallahi isinin jaaladha. Ani ummata namni jechuun namni tokko tokko akkana jaa. Dantaa isaaniiti namni maal na godhaa jaa. An garuu jecha saniinis hin fayyadamu. Maaliifi nama ummata xiqqaa kabajeetu bikka guddaa danda'a. Nama ummata kabaj namni ummata ummataaf sagalee ta'u takki namni ummata maddii dhaabbatu dirqama ummanni kabajamuu qaba. Isinis na kabajuu qabdan. Anis isin kabajuu qaba. Maaliifi ummata tuffatuun hin ta'u. Namni ummata tuffate takka illee bika guddaa gahee hin beeku. Abiyyiin ummata tuffateeti kan rakkoon dillu kanaaf saaxilamaa jiru jechuudha. Namni ummata isaa hin kabajin bikka xiqqaa tarkaanfatuu hin danda'u, bikka guddaa miti. Abiyyiin bar waan ummata isaatiif kabajaa hin qabne jireenyi isaa akkaataan hundi isaa irraa lallaaqamtee karaa deemu dhabee karaa araaraa dhufe jechuudha. Abiyyi bari marroo ni kadhate malee marroon hin kadhanne ni beektanii. Qaama sadaffaan dhufu malee hin araaramuu jeen. Okay jaanii ilaa ammaa furmaanni Oromoo waan ammallee waan kana keessaan hojjetaa jiran. Furmaanni Oromoodha. Takkiin rakkooleen Oromoodha. Guyyaa lamatti takkiin guyyaa saditti hin hiikamu. Namoonni hedduun na gaafachaa jirtan. An Taanzaaniyaa hin deemne. Sammuun tiyya garuu Taanzaaniyaa jirti. Qaamni kiyya immoo isin bira jira. Waa'ee Oromoo ni dhiiste warri jettan waa'ee Oromoo yoomillee rakkooleen Oromoo sa'aa jirtutti ani ta ummataati. Maakiin tan ummataati. Ummanni ni jaalata. Maakiinis ummata ni jaalatti. Sa'a ummanni kiyya rakkoo qabutti akkuma beektanitti shugguxiidhaa fiigeetiin ummata kiyyaaf sagalee ta'a jechuudha bikkuma hundattuu. Garuu amma sa'a tanatti mariirra jirra. Warri gaaffii nu gaafachaa jirtan marii araaraa. Marii ilmaan Oromoo wal nyaachaa turan. Takkiin kaayyoon isaanii adda adda turan. Kaayyoon isaanii takka ta'anii akka bikka takka ta'anii furmaata Oromoo rakkoolee Oromoo hiikaniif Taanzaaniyaatti mariin Taanzaaniyaa ilaa ammaa bikka hin qabani. Sababni isaa Oromoon waggaa 150 ol gabroomtee jirti. Ammallee Oromoon hin bilisoomne warri bilisoomne jettan. Hin bilisoomne. Warri bilisoomne jettan warra mootummaan makiinaa isinii bite bilisoomuu dandeessan. Warri bilisoomne jettan warra makiinaa bitattanii mana bitattan sun bilisummaa garaa mataa tokkooti malee bilisummaa ummataati miti jechuudha. Kuni akka yaada maakii orrooti. Isin garee kuni yaada maakiiti. Yaada nama biraatii miti. Namni tokko mana isaa jijjiire jechuun namni tokko jireenya mataa isaa jijjiire jechuun Oromoon bilisoomte jechuu miti. Mataa keetii bilisoome. Mana keettu bilisoome. Warra keettu bilisoome malee Oromoo miti. Namni tokko tokko makiinaa nagaa gisee ofi piip piip Oromoon bilisoomte dhiin dhiin Oromoon bilisoomte sirrii miti kun. Jireenya keettu bilisa ta'e malee Oromoon bilisoomne. Oromoon bilisummaan Oromoo laaftutti miti kan dhiiga meeqaatu dhangala'e. Dhiiga daa'immanii, dhiiga qeerroo, dhiiga meeqaatu Oromiyaa dhiqee bara. Furmaanni Oromoo saniifuu guyyaa lamatti miti kan dhumatu. Silaarra Jaalmarroo fi Jawaar sorry Jaalmarroo fi Abiyyiin marii Taanzaaniyaa kana guyyaa lamatti fixanii araarri bu'ee jiru yoo jedhan u'uu jee kan dura qeeqwaana jechuudha. Maaliif hin qeeqanii beektanii? Araarri sun sirrii akka hin taane boruus deebanii akka wallalan himaaf deeme jechuudha. Maaliif hin himaaf ni beektanii? Furmaanni ilmaan Oromoo takkiin saba Oromoo fi Oromiyaa guyyaa lamatti hin dhumatu. Isin galee gaaffiin Oromoon gaafatte ilaa ammaa bar amata meeqa guutuu dhiigaan nu deebi'aa jirti. Rasaasaan boombiin nu deebi'aa jirti bar miti dhakaan hidhaadhaan nu deebi'aa jirti. Duuba rakkoolee kanaa guyyaa lamatti furama. Rakkoolee kanaa torbaanitti furama. No! Torbaanitti furamee jechuun baatitti furamee jechuun boorullee wallalleen wallaluun numa jira jechuudha. Saniifuu warri araara eegaa jirtani tasgabbaawaa. Isinuu if taazabuu qabdan yoo guyyaa lamatti Oromoon bilisoomtee ka'ee tan taate ifiifuu shakuu qabdan. Guyyaa lamatti sabni guddaan suni sabni dhiigaan akkasi lolee suni guyyaa lamatti araarame jechuun rakkoo. Saniifuu araaraaf tasgabbii barbaachisa. Araaraaf itti yaadanii araaraaf wanna godhamu Waan Oromoon barbaaddu, waan Oromoon gaafatte takka takkatti suuta suutatti illee ta'u waan takka arguu qabnaa jechuudha. Isin galee miti akkasi. Bishaan illee dhuginaan hin jaan jechuudha manni kiyya kun. Bishaan illee dhuginaan jettan hudhame. Akkasi waan ta'eefu tasgabbiidhaan eegaa jirra amma. Waan dhufu hundaa'u tasgabbiidhaan. Nuti hundinuu nageenya barbaanna. Tokko kan lola barbaadu hin jiru. Nuti ani akka mataa kiyyatti namni tokko tokko ati lola barbaadda, araaran barbaaddu, waa'ee araararraa maaliif hin dubbatin haayitanii warri naa barreessitan isin arkeen jira. Koomantii keessan, barreeffama keessan keessaan warra wal kabajnu hunda isin arke. Waa'ee araara kanarraa maaliif hin dubbatini? Sorry, waa'ee araararraa waan hin dubbanneef ani bubbee jala akka qilleensatti waan bubbeen qabdee deemte jala fiigu xiinxaltuu akka maakii kiyyatti, akka mataa kiyyatti dubbii takka nin xiinxala. Qilleensa jala hin fiigu. Araaran hin fedhu. Wanni lolaa turreefu Abiyyiin karaa nagayaatiin nu dhiiseeti karaa lolaatiin nutti dhufe waan ta'eef, kan lolaan dhufe lolaan itti gabbana, kan araaraan dhufe araaraan itti gabbana. Oromoon akka hundattuu ni beeyti. Akkattis ni beeyti, akkattis ni beeyti, akkattis ni beeyti, akkattis ni beeyti, akkattis ni beeyti. Kun istaayila Oromooti. Isin galee akka hundattuu ni beeyna jechuu nuti. Nageenya dhufnaan nagiya. Qawwee taanaan qawwee. Ka'i taanaan ka'i. Dhakaa taanaan dhakaa. Wanna hundattuu ni beeyna. Saniifuu karaa tasgabbiitiin teenyee eeguu wayyaa jechuudha. Akkas isin galee qaanqanuman dubbadhaa jechuudha. Waa'een isinirraa badeef maakii nurraa jijjiiramteettan. Ani isinirraa hin jijjiiramu, Oromoo kiyya. Maaliif jijjiirama? An nama kaayyoo qabu. Nama ijjannoo qabu an. Nama kalees arras ijjannoon kiyya takkaati. Jijjiirameen beeku, if duras hin jijjiiramu. Saniifuu nageenya barbaanna waan ta'eef nageenya haa dhufu. Wallaahi Rabbiin nagee haa buusu. Kan nagee hin feene duraanuu duraanuu du'a Oromoo hawwu, du'uma Oromoo fedhaa jechuun sun. Way, poolisiin Oromiyaa mana qulqulleessu jira wallaahi. Mute godhi garuu, nama block hin godhin isha. Akkuma siin jee garuu seera ni beeka poolisiidha mininu waan itti akkaataa itti maaliif akka block godhu. Jara keenya, 500,000 seenuuf hin deemaa bar. Oh my goodness. Dhugaa 500,000 seenuuf hin deema. Warri biltsiginnaa na jibbitanillee follow naaf godhaati amma boodanarraa kaafattan. An takkaa follow na godhallee jee naaf godhallee jee hin beeku, garuu ila arra TikTokiin na jalaa gubatu ture waan ta'eef bakka arra half miiliyoonii ni kabajna. Isinitti hin fakkaatu, Oromoo kiyya? Hello? Eh? Ni kabajna, okay, jara keenya. Poolisii maakii orroo, dhugaa badhaasa qabdaati. Mana kanatti badhaasamuu qabda. Badhaasni siif qophaa'ee jira jechuudha. Sirreessaa jirta waan ta'eef wallaahi sii quudhe. Follow namni mana kana moderator ta'e nama 20 oli. Poolisii maakii orroo garuu laa ila bar ankoo arrabni eessa kuteen jaa wit wit namni wax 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 godhamaa jira. Silkii 20 qaba laata? Moo silkii 5 qaba laata? Silkii meeqa qaba? Silkuma takkaan akka block laayii mute nama fixa. Qab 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 harka 10n block like mute nama godhu jira. Bar nama nama arrabsuun dhabee bar boo eega poolisii kan yaa poolisii kiyya Yaa foolisii maakii oroo rabbiin umrii kan kee si haa dheeressi yaa goota kiyya yaa goota kiyya. Wayne wayne wayne. Takkumaayin akkana godhaa jiraa jira wallaahi. Silkuma takkaan muyitii kana nama godhu jirta. Yaa poolisii kiyya jabaadhu. Jabaadhu naatu siin jee. Ah, Ajaa'ibaa bar. Mee poolisii maakii oroo nuuf jiraadhu jaani warri mana kanaa. Warri mana kana kun arra manni kiyya jannata isinitti fakkaate kuni na galateeffadhaa dhugaa. Way na gammachiise wallaayaan. Wallaahi takka akka irratti muuyit nama godhee hin beeku jechaa jira. Aboo muuyit godhi xaragi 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 hunda isiitu ganaa gisee si harkan ficcaan ifirra qabatu dadhabanii. Amma wargasi kun namni hedduun muuyit nu godha foolisi ani maaliif hin harkure ani na haasawaan hin dubbadhaa waa'ee hin agarreefi kana booda si sodaa namni tokko hin dubbatu. Indaam ta dhalaa takka foolisii kiyya ila dhaggeeffadhu takkatti sii da'u moo atummaan ni geessa mee natti himi atummaan ni geessaami ta dhalaa takkatti sii da'u moo jechuun akka wal xabbastan yookiin saahiba akka taataniif ta dhalaa takkatti sii da'u anuun hin gaajee yoo ati anuun hin gaayette harka xuunchaa akkana jiru san natti ergime. Maakii koo Abduu seensi barbaada. Natti ergadhu jeeme natti ergadhu jee haniyye. Poolisii kiyya takkatti sii da'u moosiif ga'a atummaan hangarus atummaan ni geessi yoo lama taate fa'a yoo poolisii dubartii itti ite manni kun bakka ni duwwata namni. Haani naayaa mimee deemiti bannaati ishee abdusee. Aanuun hin gahaa jee hayyee bakka. Poolisii maakii orroo follow godhaa warri jaalattan. Follow follow godhaa ammas okay? Follow godhaa warri jaalattaniin. Copy link tap tap. si harkadha gartee. Ijoolleen kun Saaraa Wayyee akkam fayyaadhaa? Jirra jirta. Jirra wallahi kaleessa maaliif na garafaa turte ati gastii irratti? Na yoomiin si garafee eessatti? Wal arganna aniifati ishee rabbi walitti nu haa fidu. Eessatti na argatta godhi. Jirtaa maakii? Maaki. Akkam akkam jirtan jirtu haasa'u jirtan jeeti bar. Jirtu qimaamii bunaa. Taate. Jirra alhamdulillah. Okay, kottu amma ni taphannaa. Okay, Saarii Ani jechuun bar argachuu nama hin deebisee. Saara deebiseen si argaa. Okay, booda Okay. intini jennaa ishee. Bakka abbaa ishee. Okay. Ish. Eshi. Akkatti baanu beektu miti? Iddeetu kan baasan. Hin beeku hin baa hin baa. Ishi bakka hayyee galatoomaa. Gartee miti gizee na harkachuu dadhabde geemii nama sanitti hin erginiiti itti ergiiti usuuti sanboota maakii hamaa jahin akkasitti walakkaa dhuftee Kochee miti qabaree. No. Erga dhuftee immoo nama sana baasuutu rakkoodha. Amma laan akkan ta'ee baase waamee kanaa ta'e ka'e jara baasuudhaaf. Inde? Yaadde maal? Salaam nu brother. Kanaaf bannaa taachuu ijoolleen keenya baay'inaan karaa Turkii ila karaa Kanaadaa Ameerikaa deemuu qabu kana booda. Uummanni kiyya geemii sa'a duraanii san maaliif hin dhufne jaa'een na gaafatan. Ani kun hirribaan na qaba sa'a tan. Maaliif guyyaa dalagaa irra oola sa'a tan hirribaan na qaba rafee galgala walakkaa hirribaa kan maal jechuudha maakii orroo. Aboonnitti hin boo'in gaafa irra dhabuun si boosisaa jira. Akkuma eetitti an fuula miskiinaa hin qabure akkuma eetitti sanii. Akkamiin isintinii wayii doktora guddaa mangisa irraatinyaa wayii fakkaatee jirta har'asa? Ni bareenneere ni bareenne ni jedhan wadha makiinadha nama biraa fakkaachuun. Qoy Eessa jira gammeen kee keessu yaa'imee ishee irratti godhi. Ani tiyyaan qaba malee gammeen halkan halkan dhufa. Tiyyaa kan jedhamtuun qaba giiftara Kanaadaa keessa. Intala Jimmaati. Rakkoo miti. Akkam foggortisa. Foggoraa dhiisi gama kiyaan nama foggoru hin jaalladhu ani. Kanaadaa keessa intala Tiyyaa jedhamuun qaba. Giiftara guddaan an qabu ishiidha. Intala Jimmaati sarba ollaa kootti dhalatte. Ati garuu eenyuun qabda mee maqaa dhahadhu mee giiftaruma maqaa dhahadhu mee otuu maqaa dhahadhu siin jedhani eenyuun qabda? Mee namuma si jala jiru ammaaf nama sa'atii kanatti giiftara kooti jettu wayi maqaa dhahadhu mee. Dhaggeeffadhu. Tiktaa kanarratti giiftaroota hunda ni beeku. Namoota hunda ni beeku garuu maaltu maal ta'e ni beektaa bika kanatti akkuma teette reefu akkuma ati reefu jette san fuula miskiinaatiin hin qabne. Miskiinaa miti jedhanii narra taraniiti nama biraatiif kennan. Anama namni hedduun naan kennu giiftii. Fuulli kiyya fuula miskiinaa hin fakkaatu. Kanama rakkoon as bira wal dhabne. Amma fuulli kun miskiinaa miti rabbi jedhee giiftii kennaafi maalo fuulli kun miskiina fakkaata. Kan kooti fuulli sooressa fakkaata. Abbaan fuula miskiinaa fuula sadaqaan fakkaatu saniif narra taran narra darban gisee hundaa'u. Iftuu Oro thank you yene qashti qashtii koo. Mee diyaasbooraan bara kana jirtan cal jedhaati karuma fuulduraatti akka isin giiftara taatan abdii godhanna waan ta'eef mee nama mana 300 keessaa giiftarrii diyaasbooraan nama meeqa mana koo jira mee hiyyuu koo amma nuti warra giiftii kennuullee hin jalqabina inshaallah abaaboo tokko hin kenninaa garuu diyaasborummaa keessan nu mirkaneessaa mee diyaasbooraa meeqa mana koo jira naa guutaa 50 maaloo Diyaasboraa tokkittii qofa mana koo jira Kanaadaa keessaa moo dhufattanii ta'aa jirtu jedhan. Jeejo. Miti miti. Ani giiftareedhaan jiru amma. Diyaasbooraan haa ta'u isuma Jaarmaanii kanallee jiraadha. Ingilizii illee jiraadha. Mee warrumti nama kana hunda keessaa eenyu ni jira mee? Lakkoofsa barreessuu miti. Ingiliffanaa barreessaa yoo dhugumaan biyya diyaasboraa taatan Ingiliffi diyaasboraan beekama waan ta'eef. Guys na qaqqabaa inni jedhan amma. Ingiliffa barreessaa mee. Yaa naar! Wayne eessaa baatee dhufte an? Yaa salaam aleyk. Yeessumaa baateedha qoy gaafiin kiyya. Hin fiigda isaa. Diyaasboraan tokko fiigeera na jalaa. Akka Nama Edda fira namni qabu. share naa godhee Maaltu na ajaa'iba ni kottu mana beektaa harootti dorgommii jira Sirraa naan jedhe maaltu yeroo na dhufu ajaa'iba ni isin beektaa? dhuftanii jirtu. Dorgommii ture haroo edda. Aboo dhaggeeffadhu. Haroo haroo achi jira. Eh. Haroo waan naa deebi naa ta'e inboxii ilaali haroo kiyya. Dhaggeeffadhu mana haroo waan si dabreen sitti hima yaa gawwaa. Dhufti maal banna aarsta. Eeda maal gaafate ni beektaa haroon? Silaa waan maallaqa si nyaachisu gaafate. Maal gaafate? Tumaa gaafate wanni taattuu gaafate niqqisaatii ati qabdu kan. Asliin asliin waan kufee waan kufee xabaasaa qabu kana ja. Kun kana ja. Ka abduu seesanii ja abduu see akkasitti Wayii akka. Haroo bannaatiin deemin boohee alan imimmaan koo xuruurfadhee ka'e deemitta kalaas erga taattoo kana itti argisiisee badhaasa fudhachuun ni danda'a. Kunoo kana war kana gaafate kunoo laal wallaahi. Haroo amma walii aliifati messengeraa walii dawwallee riskii kana wal dabarsuun gaariidha. Dawwaltee riskii kanatti na waamtu haroo. Akkani gaariidha. Riskii wal dabarsuun gaariidha. Ayi. Mana eenyu jirta? Bakka mana kiyyas ni beeytanii ayi Oromoo. Aniifati fuula kana Turkii dhaqne yoo jijjiiranne dhala giiftiin abaaboon tokko mana keenya hin seenu dhugaa rabbiin siin jedha. Maaliif fuula miskiina namni giiftii nuu kennu qabaachuu qabna dhugaa dubbachuudhaaf. Akka aslii kanatti fuula yoo laalan sadaqaadhaaf mijatu. Fuula akka mubee. Amma kan mubee qaba. Dhugaa dubbachuuf fuulli mubeetiif kan aslii TikTokii kanarraa fuula sadaqaadhaaf rabbiin uumeef ittiin otuu hin gaafatin namni kennaaf garaan rifata maal uummanni miskiin akkana jedha. Giiftii TikTokiitiif jennee deemnee ammas fuula kana Eega jijjiiruu. maal godha ree? Sadaqaadhumaaf jecha fuula keenya miskiina godhachuu qabna akkana inni laa akka mubee kana akka aslii kana sadaqaa fakkeeffachuu qabna fuula keenya. Yoo jenne uummanni otoo hin gaafatamin kenna. Sana booda nu amma wanti nuti asirratti eenyu abaaboo tokko hin arganne fuula keenya sooressa fakkaata. Fuula keenyatu kolfa yeroo hundi. ሰው ያ ምስኪን ለምስኪን እንጂ እንደዚህ ፈተክ ፈገግ jedhee nama kolfuun kennu bara. Abdii wallaahi jirta. Fuulli kan kee bar miskiina ni fakkaata bar. Mee fis qoy mee daqiiqaa tokko uummata kanatti miskiina fakkaata yoo naa kennan hin deemu. Qoy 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 maki uummata kanatti miskiina fakkaadhe jennaan naaf kennanu. Innoo waan kun Kooflirree ati koofla miskiinaan kofla. Koofla Alaamuddin ni beektame Alaamuddin kan biyyaa kan duraan tujjaara ture. Miskiina fakkaachuuf yoon jedhe naan ta'u bar fuuluma kootu ifa. Akkamitti akkana maal abaaboo nuu kenna. Ishee amma miskiina fakkaachuuf deemna abaaboo afur nuu kenna. Ajaa'iba. Abaaboo afur namni geemii gaafa taphattu akka nama lola lolarra jirutti wal fixxee intinii taatee miskiina fakkaate yoo hin jenne giiftiin hin jiru dhugaa dubbachuu ta'e akka koo kana kolfaa fa'i abaaboo tokko hin argattu. Warri mana jaallatutti kolfuma koo laalee naa kennaana galata rabbi. Malee miira keessa namni naan galu anaa danda'e. Danda'e fuulli koo nama miira keessa galchuu hin danda'u. Fuula fuula miira keessa nama galchuu hin qabu ani. Miira keessa nama galchuuf. Wallahi. Maal ta'e garuu silaa miira keessa nama galchuuf yaaltee ture. No, fuulli koo fuula miira keessa nama galchuu miti. Anillee hin danda'u miira keessa nama galchuu. Fuulli koo fuula sadaqaadhaaf ittiin akka ani miira keessa galchan sana ta'uu dide. Yaalee na dhabes immoo dhugaa dubbachuu yoo ta'e. Miskiina fakkaadheetuma naa moosisan jedhee akkanatti taa'ee na dhabe kunoo. Sa'a meeqa taa'ee waa tokko hin jiru ilaa. Sa'aatii meeqa fuula miskiina godheetuma mee mee garaa naa laafanii naa moosisan ilaa. Waa tokko hin kolfa waan hin sooressa na se'u. Wallahi. Thank you so much. Maal Wallahi na qaqqabaa. I am just na kofalchiiste. Ali. Wallahi yaalii guddaa godhee dadhabe dhugaa. Ati bar koofla kan kun koofla kan kee kanaa bar. Namni bar akkanatti hin kooflu namni waa meeqa keessa seenaa bar. Wallahi otuu minxaafii afadhee taa'ee maaloo akkana jedhe otuma ka'ee rabbiin naan godhini warruma karaarra taa'ee kadhatu biyya keenya kadhadhe namni waa naan kennu ana duudee tokko na jedhan buusu. Maaliif fuula koo kadhatti nan kolfaan namni kadhatu immoo sirriitti taa'ee kadhannaa kadhataa fakkaatee kadhachuu qaba. Maaloo rabbii rasuuliidhaatii na biran darbina duudee lamallee natti darbaa shilingiillee yoo jedhe malee namni duudee hin kennu. Wallahi. Maaloo. Namni Karaa waan fuulduraa- giiftii kennineef fuula kiyyaatu fiila miskiinaa hin fakkaanne jechaa jira Abduseen. Amma wanti isin himu, Oromoo, siichi fuula miskiina qofitti ilaaltanii kennuu osoo hin taane kolfitanii kennuu bara. Fuula kana yoo ilaaltan kolfaa kennuu bara. Dhugaan isiniin jedha. Ammas kunoo ammas immoo karaarra warra ta'anii kadhatanuun adda ta'e malee asirratti kunoo akkam fuulli kan koo kun kadhaaf hin taane dhibbaan dhibba naa mirkaneessitanii jirtu, galatooma. An warra mootu mootummaan Itoophiyaa aslii kana biyya galchee, mubee kana biyya galcheetuma fuula kana mootummaa intini addunyaatti argisiise, biiliyoona meeqan liqeeffama uummata miskiina kana fuula kanatti argisiise kanatti. Mubee asliin asliin akkanatti ta'a, maaloo fuula kanaaf jecha nuu liqeessaa yoo jedhu, fuulli kun fuula miskiina jedhee mootummaan biyya biraallee liqeessaaf, dhugaa rabbi. Wayne. Guys, maal isin akkanatti, dhugaa rabbi, maal akkanatti tap tap naan gootanu? Fayyaa miskiina fakkaadhe naafa kennanu. Maalo rabbi haati tap tap maa godhaa kamaa? Oromoo maal akka? Share naa godhaa. Qoy mee miskiina. Share naa godhaa. Qoya miskiina fakkaachuu jira akka jarri giiftii naa kennanu. Maalo. Rabbi haati na rabbi rasuuliidhaan na biran darbina. Rabbi haati rasuul. Adaraa rabbi. Adaraa. Waan tokko jiru wallaahi. Waan tokko argite boohee illee uummanni kun garaa naan laafu miskiina ta'e illee kun adaraa rabbi rasuulii jedhe. Wallaahi inni waan tokko miskiina of godhee illee qoyme. Wallaahi qoyme qoy amma tapha kana guutuu fuula koo miskiina godhee argachuun qaba dhugaa rabbi. Maakii aadaa maal argattee gammachuu qabda? An gizee hunda bar gammachuu qaba. Gista akkasa kan akkanumatti usee taa'uuf yaada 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 ni yaada. Yaa jara keenya, rabbii ati na gargaara. Maaloo na biran darbina. Abaaboo waan qabdanuun natti birmadhaa. Tap tapii quba keessaniin. Abbaan wallaannataa cabaa cinaacha. Duraanuu narratti jaallatte masaanuu wayyoo wayyoo jette talli tokko. No, no, barbaree fuulatti dibattee kadhatu. Dhumma fuulli kun barbareen itti bu'uudhaaf hin ta'u, dhugaa rabbi. Eefiit barbaree alaas naqqa'u minni dhugaa rabbi. La ani na gara alaa rabu. Waan qabdanuun na bira dhaabbadha. Waan qabdan hundi keessa waan qabdanu waan qabdanu wal darbaa waan qabdanu. Oromo, waan qabdanu laal, amma laal, waan qabdanu yeroo kana. An garuu yoomiin akkana jaa, waan qabdan waan qabdan. Maalo waan qabdan laal, hundi keessa waan qabdanu qopheeffadhaa. Rasaasa qopheessaa jechuudha, laal, waan qabdan dhukaasuudhaaf qopheeffadhaa waan qabdan. Qoy, uummanni kun nagaa miti kan nama arrabsu kun. Waa'ee isaan irraa hin areefu dubbachuu ture, dhiisi. Namni gizee nama arrabse, wallahi gizee namni nama si arrabsu san ittiin aariin isaaf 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 rifachuu qabda. Maaliifi bakka ifii olii wallalee jireenyi isaa sirrii waan hin jirre dhufee si arrabsa, wallahi rabbi Bara isaa Oromoo naaf. kun akkamitti Oromoon Oromoo arrabsatu, diinni meeqa arrabsamu jiru, akkamitti obboleessa ofii arrabsamanii? Yoo dadhabde kolfitee wama ta'e wama kolfaa wayi barreessite taa'uutu fayyadamaa arrabsu. Wallahi gisee si arrabsu, yaa maarreeti ya rabbi si haa fayyisu ta'e itti muuyit godhi. Maaliif jireenya isii waliin wallalteeti kan dhufte, stressaatu dhufee as akka si arrabsitu godhe waan ta'eef. Ayaa itti naarinati. Namni fayyaa Guys, qabu tap tapii. Namni fayyaa qabu kun maakiyyee akkas godhi. Akkuma namni fayyaa qabu nagee commentii barreessa. Akkuma dhufee kan si arrabsu malee kan si arrabsuun jireenya isaa waliin wallalee dhiisa. Oromoon kun kolfaallee kennuu dideera, boonyaanis kennuu dideera, bakka amma akkam goona jiru. Yoo kolfee siifnes kolfees waa tokko hiixataan jiru. Kiyyuu koo, ati qofittiin naa jiraadhu, dhugaa rabbi. Anchi bichaa nuurilli. Doktoraatti garuu maal hudduu teetiif gaafii jala na deebisuu Bareeddee gaafii maalii na gaafate taa gurbaa? Nama arrabsaa namni gaafii. Wallaahi bala baga kannaniif, wallaahi miskiina. Kannaafi wallaahi miskiina Abduseen kuni. Hayaat wallaahi Thank kannaafi. you both on the TikTok. Mangistii koo.